Karaan cufamu jechuun aadaa malee waa aadaa keessa hin jirre. Karaa jechuun jireenya namaati, le'ii namaa, hortee namaa, bulii namaa jechuudha. Karaa jechuun karaan cufamu jechuun namni nuun jiru, wanni asirra deemaa hundi nuun jirtu jecha. Gara kaanii ammoo gara gabaa kana gabaa yoo deebine gabaan qoonqoo namaati. Yoo katamaa keessaa wan fuudhin qoonqoon namaa hin jiraatu, namni nuun jiraatu. Waa hedduutti waan gabaa irraa argata. Rakkataan hin jiraa, qabaataan fedhee illee haa qabaatu. Tokko gabaa irraa argatiin maan qaba? Womaayyuun qaba jecha. Kalaqa irratti duuluu qaba. Jijjiirama irratti duuluu qaba. If ijaaruu irratti, dinagdee isaa gabbifatuu irratti, dinagdee isaa fooyyessuu irratti, biyya isaa ijaaruu irratti duuluu qaba malee if balleessuu irratti, injifannoo kalee qabsoo uummata Oromootiin dhufe diiguu irratti, isa duubatti deebisuu irratti, ergama namaa fudhatee, ergama namaa ba'atee, ergama qaama injifannoo kennan barbaannee fudhatee ba'atee. Ifitta garagalee ifi aduun qabu uummata Oromoo dargaggeessa Oromoo ifi aduun qabu. Waan dukkalee jira ka dukkeessaa baane ka Oromoo hadha argamee mul'ate jiran kun duubaa deebi'uuti. Ma ol bayaa maafi argama waan jedhama warri kalee nurraa hojii warra sanii jecha. Kan waan gadi qabannee dubbannu qannu nama nu hin qorre. Nama nu mul'atin nu jedhetti kan nu deebise. Sa'aatii nuti waliin taanee tokkummaa uummata Oromoo eennee iyyummaa. Daandii hiyyummaa nutti cufame sa'aatii hubannu malee sa'aatii nuti karaa walitti cufnee daandii balleessinee nama walii buusnee sa'aatii akkasii keessa jirru. Faashin sunillee darbee jira. Uummanni Oromoo ammatti bahee hojjetatee godhatee ciratee nagadatee waan ifii guutachuu qaba waan ammoo qeeqa qabu tun hin taane jedhee dhugaa fuula duraa namaa dura dhaabatee dubbatuu qaba malee. Karaa dallagaleessaan akkana godhuun seeraa miti. Karaan deemee Naajeeriyaa ka dhoogu kana uummatni kennallee beekee laalee balaaleffatuu qaba. Ifirraa dhoogachuu qaba. Gama maatiin baaddaa miidhamu sun haga baannu karaa cufan daandii cufan kana uummatni kennallee beekee akka ifirraa dhoogatu akkasitti himu. Sochiin dinagdee kamiyyuu odoon dhaabatiin uummanni keenya yaadaa fi qalbiisaa warra bargarii fi piizaa nyaataa biyya alaa ta'ee karaa keessan cufa. Mana keessan cufa daandii keessan cufa jedhufu gurra doon kennin sochii dinagdee isaa uummanni keenyatti feeraa jechuudha. Egaa barri kun bara sirriidha mangistii sirriidha mangistii kana keessa silaa kan hojjetan malee kan mangadiis cufanis miti. Zamana baheessa zamana hojjetanii hojiin hundumtuu walqixxeedhaan hojii argatu. Akka miidiyaan labsetti miidiyaan soban naannessuudhaan miidiyaan dhugaa. Akkamitti uummata keenya tasgabbiidhaan karaa guddinaatiin fi dargaggoota keenya karaa dhugaaf karaa dhugaa ta'een karaa guddinaatiin akkamitti deemna kan jedhu sana sirriitti argee jira jechaadha. Dargaggoonni karaa badiisaa kan deeman isaan hundumtuu yoo ofirra gadi taa'anii laala jiru guddinaa deemaa jiru. Irra deddeebiidhaan keessattuu diyaaspooraan biyya alaa taa'eeti daandii cufaa gabaa lagadhaa jechuudhaan dhimmoonni kakaasan kun jira. Isaan waa keessa nuti jirru beekuu dhiisuu danda'u hawaasni garuu wanti lagatamuu qabu hedduudha. Ammaan kanatti koovidiin akka magaala keenyatti semmuu arginu torbaan tokko keessatti gara nama 12 yeroo ammaa kana dhukkubsateetiin yaaliirra jira. Isa kana dinagdeen ofii kana karaa koovidiitiin nu dadhabee jiru gara daandii cufuutiin dadhabsiisuudhaaf deemuun uummata kanaaf yaadurratti fakkaatu ta'uus hin danda'u. Wanti gaafatamuu qabu karaa seeraatiin gaafatamuu hin danda'a. Akka abbootiin jedhaniyyuu mortuun itoo mortuu hortuun horti akka jedhan san ganamaa galgala yoo isaan illee bocanii baasan nuti kana fudhataman qabu jechaadha. Guyyaa irraa kana aanaaleen godina keenyaa hojii idilee isaanirra jiru sochiin hoteelotaas sochiin daandis wanti gufate kan hin jirreef.